Boruun beeknee qodaan bukoo fi sagalii jedhe Oromoon. Okay, boruun beekne jechuun nama Daawwattoota keenya tana afaanii fi hudduu isiillee irraan beeku gaaffii tana. Ashamaa harka fuunee hordoftoota Raahel Tuubiitii fi Argannee Tuubii bakka jirtan hundumattuu nageenyi isiniif haa baay'atu. Har'a kunoo keessummoota laman qabaa. Keessummoonni kiyyas Maartuubii fi WF Jaalalaa kunoo na bira jiru. Mee har'a nu hundumtuu ijoollee Oromooti. Oromoodha. Kanaafuu waan barbaadde fidi, yoo barbaadde samii irraa illee gadi buusi nu gaafadhu, sii deebisna waan naan jedhaniif natti dhaadachaa turani. Mee kaa namni kaa waan dhaadate san dhaadannoo san galmaan ga'uu hin dadhabu. Kanaafuu kaa har'a gaafii isaanii qopheesseera. Gaafiin kiyyas gaafii mammaaksota Oromoo yookiin jecha dachaa jedhama sani. Kanaaf kaa kara dargaggoowwan kanaatitti hin deema. Dargaggoowwan kun kaa maqaa isaanii haa ibsanii. Mee kaa kunoo kara waf jaalalaatittan isin dabarsaa jechuudha. Tole, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kan taatan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jennaa waan nu daawwattaniif. Maqaan kiyya Firoomsaa Abdallaatiin jedhama. Abbaa chaanala WF Jaalalaati. Asumaan hanga gaafii Raaheliin walitti deebinutti nagaatti isiniin jedha. Gama Maartuubitti isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya hundi keessanuu gaafii gaafatanii nu dhiyeessaniif qophii gaafii sanaa deebisuudhaaf, akkasumas gaafichi illee waa'ee makmaasaa irratti kan nu dhiyeesse Raahel Tuubii fi Argannee Tuubii. Argannee Tuubiidha. Akkasumattis gaafii sanatti deebisuudhaaf qophii guddaadhaan argamnee jirra. Okay, daawwattoota keenya, amma karaa Raahel karaa gaafiitti deemti. Gaafiin kiyyas gaafii mammaaksota Oromoo kan akka sorgoof sookoo ta'uu danda'a yookiin immoo kan akka ciroo hirkataa fi ciroo of danda'a ta'uu danda'a waan ta'eef. Kanaaf amma gaafiin kan dhiyaatu dura firoomsarraa eegala. Gaafiin kiyyas mammaaksa saninni jechaan naa deebisaa jechuudha. Firoomsa ka amma mammaaksanan si gaafadha. Ati immoo jechaan hin hiikta, agarte mammaaksi Oromoo kara mammaaksa akka barbaaddetti hiikkata namni jechuudha. Mush direct gaafii tokko naa deebista. Mee ka haadha laalii intala fuudhii yoo jedhu Oromoon maal jechuu isaati? Galatoomii, haadha laali intala fuudhi jechuun fakkeenyaaf akka aadaa teenyatti haati san haadha sababni ilaaltuuf yoo haati san yookaan jalloo yookaan immoo nama, fakkeenyaaf haadha laali jechuun amma haati haadha sana akka itti ilaaltu, haati yoo baalagee taate yookaan immoo yookaan jechaan nama tuytu yookaan gochisii badaa yookaan immoo nama hunda walumaa galatti amalli isiitiif wanni isii badaa yoo ta'e fi ammaas akkasuma fuudharratti waa hedduu wallaala namni ni beekta. Akka mana yaadutti eega haadha isii ilaalte booda yoo haati isii san gaarii taate intala isiitis karaa gaarii irra guddifti, akkasuma jechaa fi waa hundaan illee tiisiteeti intala isii tana karaa gaarii irratti barnootaan akkasuma jechoota gaggaariidhaan babbareedaadhaan guddisti intala tana, akkuma ilillii takka bishaanii fi waan adda addaa jalatti nanneeyitee babbareechitee ilillii tana guddistutti haadhallee akkasuma haatilleen ilmoo akkasuma guddifti jechuudha. Haati badduunis ilmoo yoo haati deemtee bakka hin taane mana caffaraa beetii fi bakka adda addaa keessa yoo deemtes yookaan amallisii badaa nama arrabsaatuma karaa irratti akka fedhe yoo taatillee ilmoo isiitiif jalaa waan deemtuuf jecha ilmoo isii san irraa dhaggeeffachaa deemti. Ammaas gocha waan isiin godhaa deemtu kanaas irraa barachaa deemti jechuudha. Sababa saniifuu haati ilmoo san balleessaa waan dhuftuuf jecha ati ilmoo san osoo hin fuune haadha san waan beektuuf jecha ilmoo isii san ni dhiiftaa jechuudha. Ta haati gaariin ammoo ilmoo gaarii irratti guddisaa dhufte tana waan haadha isiitis beektuuf ilmoon tunilleen, fakkeenyaaf yoo nangaa badaa ta'ee mucoo tana eeguma nan fuudhe na heerumtee yoo amala kiyya badaa kana barattee baddi malee, haadha gaarii bira yoo turte amalli isiitis wanni gochi isiitiif wanni hundinuu gaariidha jedhamti jechuudha akkaan yaadutti. Deebisaan kiyya kana fakkaata. Okay, daawwattoota keenyaa, firoomsan deebii gahaa nu deebisee. Sababni isaatis maalinni haadha safuu fi aadaa beekturraa intala yoo fuudhanii intallee akkasumatti nama aadaa qabuu fi nama kabaja qabu taati jechuudha. Kanaafuu kammoo amma immoo karaa Usmaanittiin isin deebisaa yookiin karaa Maartuubititti isa samma gaafii tokkoon gaafadhaa jechuudha. Mee kaa Usmaan amma siifis gaafii wal fakkaataadhuma innis mammaaksa. Mee boruun beekneen qodaan bukooshii sagalii jechuun mee maal jechuudha naa hiikime. Boruun beeyne. Qodaan bukooshii sagalii. Garuu gaafiin kun baay'ee natti ulfaata. Edee Oromoodhaan jennee jirra nu gaafadhu jettanii dhaadattani. Kanaaf kaa kunoo Raahel gaafii isinii gabaabumatti isinii fidde kaa. Boruun beeyneen jechuun akka yaada tokkootti garuu maqaan kun naaf haaraadha. Bakka hanga dandeecha maa rakkoo qaba hanga dandeecha yaadi ani deebii nan deebisaa jechuudha. Makmaaksi yoo haaraa ta'e illee ati makmaaksuma kana yaadatti kenni. Yaadatti kenni. Deebisaa isaa akka. Yaani akkasii galatti maaliif seete mammaaksi karaa baay'eedhaan laaltaa jechuudha. Karaa baay'eedhaan hiikkattaati. Namni tokko mammaaksa yoo hiikkatu karaa baay'eedhaan hiikkata. Okay. Boruun beeknee maal jette? Boruun beeknee qodaan bukooshii sagalii jedhe Oromoon. Okay, boruun beeknee jechuun nama jireenya isaa keessatti boruuf maal akka jiraatu, boruuf akkamitti akka jiraatu kaayyoo hin qabne jechuudha. Boruun beeknee jechuun. Qodaa sagalitti bukeessiti jechuun akka naannawaa keenyatti qodaa jechuun meeshaa jechuudha. Meeshaa jechuun immoo wantoota nyaata sana irratti godhamu yookiin waan sana keessatti bukeeffamu jechuudha. Sagalitti bukeessiti jechuun immoo waan akkaataa ittiin bukeessitu waan hin beekneef kana keessattis cuubbattee sanattis cuubbattee sanattis cuubbattee bukeessiti jechuudha. Akka yaada kiyyaatti. Garuu sirriitti bal'isee ibsuuf immoo egaa makmaaksa kun beektaa seeraa fi heera isaa yoo guuttadhee hin deebisne akka seera afaan Oromootti sitti Homaa rakkoo hin qabu maaliif daawwattoonni keenyarree yaada irratti kennu anillee deebii gahaam deebisaa namni mammaaksa tokko akka barbaaddetti hiikkata sii galee amma adeemsi isaa garuu gabaabaa isaa san deebisuu si dhibe malee yaadni isaa sii galeera. Kanaaf kaa boruun beekne qodaan bukoo sagal jechuun nama qusannaan beekne jechuudha sii galee. Aywa amma kaafiroo kara keetan deebi'a kaafiroo siin jedha kan afaan naannoo mana keessatti waliin hoo jiraannu barre waan ta'eef kara firoomsaa yookiin waf jaalalaatti tan isinii deebisaa gaafii lama lama qopheessu. Fayyaa raafuu warra si guure waliin jedhe maal jechuu isaati? Namaatu waliin haasa'u jira jetti. Eeka. Waliin haasa'aa jiru laala agartee mammaaksa amma raafuu laaleeti kaa raafuu agartee mati raafuu hin beekta kaa biyya keenyatti raafuun Oromiffaanis raafuudha. Si tufe yaa raafuu warra si guure waliinuu jedhe. Oromoon adda kadhaa hin deebisne tani mati kunoo kanaaf kan warra dhaadote hundaaf raakan daawwattoonni keenya kan guutuu daawwattoota hordoftoota kiyya hundumaaf Mammaaksattuu baacattuu isin dhiyeessuudhaaf qophaa'aadha garuu itti qophaa'aa isin hundumtuu jechuudha warra daawwattoota kiyyaatis. Situ fayyaaraaf warra si guure. Warra si guure waliinuu jedhe. Inni namaa waliin haasa'uu jira yeroo sana. Eega fakkeenyaaf amma raafuu laala. Anaatu namaa waliin haasa'uu jira fakkeenyaaf. Ati namaan waliin isin haasa'in gabaabatti asii deebisa. Raafuu tokko raafuu laale raafuun ka amma ganna fakkeenyaaf kara biyya keenyaa adeemnu kara iddoo dhaloota keenyaa jechuudha. Ganna naannoo hunda bishaantu jira waan ta'eef raafuun rakkisha beekte raafuutu gabaa keessa ciisa. Maal jechuu isaati bee namichi kun akkasitti raafuun sun ka rakkashiteet maallaqa dhabdee achi bira teechi. Maal jechuu isaati si tufe yaa raafuu warra si guure waliin jedhe. Firoomsan kaanumayyuu daawwattoota keenya kaarra kolfaan isinii dhiyaatte Raahel akkatti dachii guutte. Kuni amma tana. Ani daawwattoota keenya tana afaanii fi hudduu isiillee irraan beeku gaafii tana. Situu fayyaa raafuu nama si guure waliinuu. Fakkeenyaaf akkana jechuun nama tokko akkaan isiniif ibsutti gaa akka isin isiniif ibsitu garuu kiyyaan adda ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf waan rakkishe waan jibbite tokko yookaan immoo waan hin barbaanne waan walumaa galatti waan jibbite tokko jechuudha. Waan jaalatte tokko amma fakkeenyaaf yoo nama takka jaalatte dhukkuba namni san qabu waliin jaalatta. Yoo waan san jibbite illee dhukkuba sanii waliin jibbitaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf nama tokko yoo jaalatte nama sarraa fuudhaa yoo deemu jiraate fi ammas si quufe yaa raafuu nama si Quufe yaa raafuu. Kun walumaa galatti akkaan yaadutti jibbanne jechuun waan yaani waanuma sanii sumaa fi dalagaatiitillee waliin si jibbeetiin jira waan jedhamu takka fakkaata. Kanaafuu gaan beeku an karaa isiitiin isin dabarsaan isin jira. Garuu akkanatti fakkaatetti isa gargaaruu hin danda'a. Hin danda'a. Homaa rakkoo qabu wal gargaaruu hin danda'amu wal gargaara. Yaa raafuu nama si guuree wajjin jechuun si guuree si baadhee dhufe yoo baaste baasi yoo immoo gabaa baasuu baattes si darbeera jechuun natti fakkaata. Amma kanuma amatti irra deebiin keessan maal jechuu isaa ture namichi? Si tufee yaa raafuu warra si guureen maji. Wanni raafuun kun agartee duraanuu rakka isheera kan namni irraa ba'e agartee iddoo hunda soo deemte isumatu argama. Raafuun amma ganna keessa rakiisha biyya keenyatti fidaniituma namni kan rakiishaan bitataa fidaniituma akkasitti gadi guuret maal godha? Akkanatti guuree fidee birrii 2 yookiin birrii takkatti irraa argata. Kanatti ka si tufee yaa raafuu nama si guure wajjiniinuu jedhe maaliif namni suni yaani agartee fakkeenyaaf kara kiyyatti yoo deemne jechuudha. Nama kwaalitii sadarkaa isaa namni tokko jechuudha. Sadarkaa isaatiin tarkaanfachuu qaba jechuudha. Kabaja isaatiin si galee hiriyyaallee yoo qabattu hiriyyaas karaa waliin deemtu jechuudha. Kara hiriyyaatitti yoo deemne si galee moti hiriyyaa adaba qabu hiriyyaa iddoo hannaatitti iddoo haraamaatitti hin hojjenne kara hiriyyaa keenyatitti yoo deemne hiriyyaa qaalii yookiin hiriyyaa adaba qabu wajjiniin deemuudha jechuudha. Hiriyyaa akkanaa jiru hiriyyaa akka shilabbee fi hiriyyaa iddoo feetetti hin kufnetti fudhannaa jechuudha. Isinii galee amma akkas kaa Raahel kun akkanatti kaa har'a jechoota dachaatiin miidiyaa irratti isinii dhiyaatteerti. Meeqa hordoftoota tiyya amma immoo ammas kaa gaafii tokko maartuu fidhaaf dhiyaataa firoomsaaf fixatee jira jechuudha. Gaafilee afuran isaaniif qopheesse amma kaa kara maartuu bittitti hin deebi'aa jechuudha. Meeqa amma gara Usmaanitti hin deebi'a. Usmaan ka akkana jedha maal jette seete niititu ayii jette abbee nyaachaa bule gindoon jala bule ayii jetteedha. Gindoo yookiin leematoon jala bulaa jette leematoochiin guddaatti nyaata sanii jechuudha duratti. Biyya keenyatti itti hodhaniiti isarra tirii kaa'anii tirii sanarratti biddeen dhiyaata. Isa ka abbee nyaachaa bulee leematoon jala bulaayii jetteedha. Leematoon sun maali? Leematoo jechuun kan nyaata irratti nyaatan nu amma xarapheezaa kana irratti nyaanna gizee kanaa jechuudha akka gizee keenya gizee durii akkoon kiyya duratti akaakilee kiyyaaf nyaata yeroo dhireessiti. Tirii sanii fiddeet leematoo sanirra gooti. Leematoo jechuun kan harkaan hodhamu guddaa tokko. Gundoo jechuudha. Gundoos miti guddaadha malee akkanatti irratti nyaatamaa jechuudha. Leematoo jedhama. Kanaaf kaa maal jechuu ishiiti abbee nyaachaa yoo bule leematoon jala bulaayii jetteedhan. Daawwattoota keenya kun akkana fakkaata kaa deebiin ni bee rakkisaa jira ijoollee Oromootii Oromiffa sirriitti dandeenya mammaaksoo barbaadde samii gadi buuseedhaan yaani kun waanuma na harka jiruun kenneefi kaa kun isumaan haa deebisuu wallaalanii akkam jettu ture Raahel Tuubii fi Argannee Tuubii na har'a kaa'e akkanatti iddoo nama bashannansiisutti jechoota nama bashannansiisan isinii fiddee inni jedhe kun eenyuun? Haadhatu ilmaan jedha agartee mammaaksa bar abbee nyaachaa bule leematoon jala bulaayee jette. Raahel jedhe qaba. Maal jechuudha amma hiika isaa hiiktu bar. Garuu kun baay'ee ulfaataadha. Aga tokko yoo hin danda'e ni mokkoraadha. Homaa rakkoo qabu yaaluu jechuun yaalanii dhabuu jechuun walakkaa argachuu jedhama jedha Oromoo. Abbee yoo nyaataa bule leematoon jala bulaa jechuun garuu akkuma yaaddisan awoo baay'ee ulfaata waan jiru. Itti kun illee baay'ee natti ulfaate. Yaalii godhi kaa. Abbee yoo nyaataallee bulee leematoon jala bulaa jechuun wallaahi ni ulfaatti. Ka Kanaaf kaa hordoftoota teenyaa kunoo kaa kan beektanii kutaaleen Oromiyaa baay'eedha. Kutaalee Oromiyaa hunda keessattuu mammaaksota adda addaatitu jira. Kanaaf kaa ulfaatatti oduun ta'in loqonni keenya akka naannoo keenyatitti gargar ba'a. Garuu Oromoon kaa loqoda ishii hundumaa ni dandeessi. Mammaaksoleen kun kaa iddoo hundattuu gargari. Abbee nyaachaa bulee gindoon jala bulaa jechuun abbeeyyummaadhuma san keessa yoo taa'e ani abbaa kee wajjin hiyyummuma kanaa waliin taa'a jechuudha. Gabaabatti yookiin immoo abbee maraataa yoo ta'e abbaadhuma keessanii waliin umurii koo guutuu maraachaa jiraadha jechuu ishiiti. Haati manaa ilma ishiitiin akkas jette jedhama. Kanaaf kaa kunoo dargaggeeyyan keenya ka kunoo har'aa mammaaksa gaafatte Raaheeli mammaaksa kara jechaatiin gaafatte gisee biraa immoo jechan kara mammaaksatiin isinii fiduus danda'a. Koomodiilee adda addaa wantoota adda addaa qabadheen isinii dhiyaadha. Kunoo ka har'a gaafii afuran dhiyeessee fi gaafii 2-2 deebisanii haala isaan ittiin deebisan irree daayirektii ta'us baatu yaalanii jiruu hin beeku. Afaan Oromoo maal akka ta'e sirriitti beeku. Innaa baay'ee galatoomanii isiniin jenna. Ammas kaa kunoo yuutuuba isaanii beeksifatanii ergaa qabanaa dabarsanii karaa waf jaalalaatittan isin deebisaa jechuudha. Tolee hordoftoota keenya galatooma akkuma gaaf deebii isiniif goonetti fuula duraafis Raahel Tuubii fi Arganii Tuubii irratti waan adda addaa qopheessinee isiniif dhiyeessina. Asumaan galatoomaadhaan isiniin jedha. Anis chaanala kiyya WF jaalalaa dhiittanii subscribe akka gootan abdiin qabaa. Kanaafuu gama Martuubitti isin dabarsinaa. Akkasumattis anis yaada ittiin dabalu tokko tokko qubee afaan Oromoo kun yaadonni afaan Oromoo kun nuti illee baay'ee seenaa isaa gadi buunee illee hin qoranne garuu akkasumas afaan Oromoo sila akka seera afaan Oromootti sila seera isaa guunnee deebisuu qabna tureyyuu fuulduraaf immoo akka jabaannuu fi akka jabaannee yaada kana ittiin beeknu nu godha. Kanarraan kan hafe immoo yaada Raahel Tuubii fi Arganneen Tuubii yaada qaqqabatee nu dhufuu ishiitiif baay'ee galateeffanna. Kanarraa kan hafe immoo akkasumattis kabajamtoota keenya bakka jirtanitti Raahel Tuubii fi Argannee Tuubii subscribe fi subscribe like gochuuf waa'eef jaalalaa subscribe like gochuun achiin itti aansuudhaan Martuubii like share gochuudhaan subscribe gochuudhaan hin dagatina. Akkasumatti inshaallah kan fuulduras yaadolee nama gammachiisanii fi jechoota hawwii ta'an ammas jechoota hayyoonni fuulduratti nu duraan nu kaan qaqqabannee dhufuudhaaf isiniifis barnoota ta'a. Nutiifis immoo waan darbinee dagannee bira dabarre tokko akka yaadannu nu godha. Kanaafuu akkasumattis galatooma hordoftoota keenya isiniin jedha. Okay, daawwattoota Raahel Tuubiitiif Argannee Tuubii asitti kaa'uuf jaalalaatiif Martuubiin as dhufanii gaafii kana kunoo iddoo qilleensi isaa baay'ee namatti tolu iddoo jireenyaaf illee jireenya ofii nama irraanfachiisutti iddoo gaariitti dhufanii gaafilee kana narraa fudhachuu isaaniitiif na jajjabeessuu isaaniitis obboleeyyan kiyya hiriyoota kiyya baay'een isaan galateeffadha. Isinis daawwattootni kiyya bakka jirtan hundumattuu nageenyi isiniif haa baay'atu. Like, subscribe, share gochuu akka hin irraanfanne mammaaksolee biraatiin sorgossoo koo kan akka ciroo of danda'a ciroo hirkataallee isiniif fidaa. Kanaafuu daawwachuuf yookiin dhageeffachuuf afaan Oromoo sorgossoo koo afaan Oromoo sirriitti hin baranne jettan like, subscribe gootanii yeroo hundumaa na faana ta'uu keessaniin baay'een isin galateeffadha. Ammas warra haaraa ta'aniif balballi koo banaadha. Welcome isiniin jedhee jira. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan tura fayyaa naa ta'a.